Kunoo asitti goran Sayyidul Amiini Abbaa Bakrii wajjin saahiba isaani Abdallaa ibnu Rayqiit karaa agarsiifnaani erga guyyaa meeqaa oolanii bulanii garii halkan deemu aduu dhokatanii. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam gaafa hijraa Abaa Bakrii wajjiin kuffaarri Qureeyshii cinqitee rakkifnaan sahaabota of dura hijraa godaansisanii gariin biyya Habashaatti baqatee gariin Madiinatal Munawwaraatti baqate. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam duubatti hafanii gaafa hijraadhaaf ganama Safariin guyyaa 29ffaa goda Thawrii goda jedhamu seenanii xiyyeffannaa kiyyoo Qureeyshi rakkoo Nabi Muhammadiin irra geessuudhaaf namni Muhammadiin qabee Abaa Bakriin qabee jiraa nuu fide gaala 100 argatuu Qureeyshi maddabdee ramaddee lafaa qabdi. Gammoojjii Arabaa kana keessa faca'e ummanni Qureeyshi gorora gammoojjii Arabaa kana. Namni rakkoo tokko seene, namni musiibaan tokko isa bu'e yoo du'aa'ii tana jedhe Rabbi isarraa saaqa. Kun immoo ragaa Rasuula Rabbiiti sallallaahu aleyhi wa sallam. Faqaala, Man igtamma aw ihtamma faqaal, Allaahu Allaahu Rabbii laa shariika lah. Namni rakkoo tokko seene, yaaddoon tokko isa bu'e, Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'aa yoo du'aa'ii tana jedhe Rabbi isarraa saaqa jedhan Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam. Yaa goobana baate ergaan tantee duraanuu nuuf taate durirrallee har'a nu gayyaate durirrallee har'a nu gayyaate. Waamatanii kaan Rasuula Abbaa Bakraa rakkoo jirtu cufaa Rabbiin tawakkalaa barbaannitti jiraa daban karaa irraa dhokatuuf godhanii jahaa gaara sooraa. Jabalu soowriin kun inni gaara dheeraa garuu irratti bahan Rabbituu gargaara. Goda wahii gahan gajiruu fi xarraa goda beekamaadha achirratti duraan. Rasuula ni dhoogge seenu abbaan Bakraa jedhee nanas seenaa goda isin duraa. Yookaa waan adda addaattu isa keessa jira lubbuun tiyya taruu caalchisaa isinirraa. Lubbuun tiyya taruu caalchisaa isinirraa yoo qunnamne iyyuu bineensa babbadaa fansurnaa kamaa nasarta Muhammadaa. Abaa Bakriin seennaan inni arge boollaa garii martuun cufee baqaysee ofirraa. Boolli lama haftee hanqannaan isaaraan irrachi diriirsee miila fi boollarraa. Amma kunoo seenaan jedhee rasuulaan goda seennaan rasuul gurzaan itti jira. Erkatanii rafan gudeeda isaarraa siddiiqni hiddamee miila isaa jalaan rasuula damma isaaf sodaate sabbaraa ufii gubaa summii jalaan itti jira. Imimmaan isaattuu damma isa rasuulaa jedhee maal narraa taate abbaa bakraa. Abbaa bakriin jedheen iddame miilarraan ay qabimee jedheen caalaan uummatarraa. Itti tufnaan fayya miilli summii irraa tuftu rasuulaattu qorsa hundaa taraa dhibee keessaa duubaa cufumaa ni badadaa fi sadrihi shifaa'uun min kulli daa fansurnaa kamaa nasarta muhammadaa. Bulii sadi guutuu dhokanne filgaarii jedhe abbaan bakri laalifat hulbaarii. Waamatanii kaan rasuula abbaa bakraa rakkoo jirtu cufaa Rabbiin tawakkalaa. Barbaannitti jira daban karaa irraa dhokatuuf godhanii jahaa gaara sooraa. Jabalu soowriin kun inni gaara dheeraa garuu irratti bahan Rabbituu gargaara. Goda wahii gahan gajiruu fi xarraa goda beekamaadha achirratti duraan. Rasuula ni dhoogge seenu abbaan Bakraa jedhee nanas seenaa goda isin duraa. Yookaa waan adda addaattu isa keessa jira lubbuun tiyya taruu caalchisaa isinirraa. Lubbuun tiyya taruu caalchisaa isinirraa yoo qunnamne iyyuu bineensa babbadaa fansurnaa kamaa nasarta Muhammadaa. Abaa Bakriin seennaan inni arge boollaa garii martuun cufee baqaysee ofirraa. Boolli lama haftee hanqannaan isaaraan irrachi diriirsee miila fi boollarraa. Amma kunoo seenaan jedhee rasuulaan goda seennaan rasuul gurzaan itti jira. Erkatanii rafan gudeeda isaarraa siddiiqni hiddamee miila isaa jalaan rasuula damma isaaf sodaate sabbaraa ufii gubaa summii jalaan itti jira. Imimmaan isaattuu damma isa rasuulaa jedhee maal narraa taate abbaa bakraa. Abbaa bakriin jedheen iddame miilarraan ay qabimee jedheen caalaan uummatarraa. Itti tufnaan fayya miilli summii irraa tuftu rasuulaattu qorsa hundaa tara. Manni kee qabriin fuuldura keetii. Guyyaan sun. Dhufnaan dirqii abeetii mana san seenuun adduma teetii sirraa dachaa nasabni keetii haala kee. Haala mala keenya Rabbi nuuf qajeelche, keessaa duuba keenyaatti nuuf bareechi, faaya amantii Islaamaa akhlaaqa nuuf tolche, aafiyaa nu kennite khayrirra nu oolche, salphinarraa boriitti nuuf kolche. Kanaan asiifachi nu sirka qajeella arganne ergama jaala. Yaa Allah, si biraa maghfiraa barbaanna, ummata Islaamaa nuti si amaana, diinii keetii waliin maaliifattu taana, adliidha dheebonne dadhabne khiyaana, yoo sunnaadhaaf ta'e gufuun imtihaana, gahee nurraa fuudhee sumatu nuttaana. Yaa Rahman irhamnaa, nu baafadhu jala arganne ergama jaala. اللهم صل وسلم على صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، من جسمه معطر مطهر منور، من اسمه مرفوع موضوع مكتوب على اللوح والقلم، جد الصبيحين وابن الذبيحين، سيد الكونين، الحبيب الزين، قرة العين. يا أيها المشتاقون له، صلوا وسلموا عليه. اللهم صل وسلم على صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، من جسمه معطر مطهر منور، من اسمه مرفوع موضوع مكتوب على اللوح والقلم، جد الصبيحين وابن الذبيحين، سيد الكونين، الحبيب الزين، قرة العين. يا أيها المشتاقون له، صلوا وسلموا عليه. Jabakaa namni diiniif taabu zabana hundumaa akkuma isaan tahaan Nabi Ibraahim amma. Yaadannoo haadha Ismaa'il, haadha warraa Nabiyyallahi Ibraahim Khaliilur Rahmaan, gaafa isiin Makkatti kophaa isii ilma isii Ismaa'ilii wajjii Ibraahim asitti gatee biraa deeme. Waan fuutu dhabdee, garaan lafarra shunquuqee rakkattee, bakka seentu dhabdee, harma taatu dhume, bishaan taatu hin jiru. Waan gootu dhabdee bitaa mirga fiigdee. Wayita kaan Safaa gubbaa dhaabbattee asii achi ilaalti. Achii gadi jettee haga Marwaa fiigdee achi gubbaa dhaabbatti. Jidduu kana yeroo 7 fiigde. Sunnaa isiin gaafsan fiigdee. Rabbiin shari'aa Nabi Muhammad keessatti sirnoota hajjii keessa raawwannu tokko taasise. Yaa Rabbati nasari ummata Islaamaa sabrii kee tarjoome, yaa Allah, yaa Rahmaan. على نبينا وعلى إبراهيم وعلى أم إسماعيل هاجر صلوات ربي وسلامه عليهم. Jabakaa namni diiniif taabu zabana hundumaa akkuma isaan tahaan Nabi Ibraahim amma. Yaadannoo haadha Ismaa'il, haadha warraa Nabiyyallahi Ibraahim Khaliilur Rahmaan, gaafa isiin Makkatti kophaa isii ilma isii Ismaa'ilii wajjii Ibraahim asitti gatee biraa deeme. Waan fuutu dhabdee, garaan lafarra shunquuqee rakkattee, bakka seentu dhabdee, harma taatu dhume, bishaan taatu hin jiru. Waan gootu dhabdee bitaa mirga fiigdee. Wayita kaan Safaa gubbaa dhaabbattee asii achi ilaalti. Achii gadi jettee haga Marwaa fiigdee achi gubbaa dhaabbatti. Jidduu kana yeroo 7 fiigde. Sunnaa isiin gaafsan fiigdee. Rabbiin shari'aa Nabi Muhammad keessatti sirnoota hajjii keessa raawwannu tokko taasise. Yaa Rabbati nasari ummata Islaamaa sabrii kee tarjoome, yaa Allah, yaa Rahmaan. على نبينا وعلى إبراهيم وعلى أم إسماعيل هاجر صلوات ربي وسلامه عليهم.